Rabbi nagaan nu bulchitee egaa nagaan nu oolfadhu jechuudha malee. Ijoolleen deemaa jira. Barataa seenaa kanas walii isaa wallaal. Obbo. Akkamii? Attam taa'e mucaa koo attam. Jirtu. Nagaadhaa. Nagaa galata rabbii akkam jira? Gaarii rabbi taatu maali attami barnooti attam manni barumsaa attam. Barnoonni illee gaaruma. Anuu isinitti qabameen jira baay'ee. Maali immoo rakkoo maalii jiraa tiyyiin natti qabamtan jedhi ani rakkoo jiraa. Maali? Maal haadha keetii hojii wal dhabdee? Lakki ayii qarshii siin ergaa naan jetteen turre. Ee maarree siin erga jeetanii ani immoo hin beekta. Si erguu didhee miti isa natti aarteeri ati. Naarree nan rakkadhe baay'een rakkadhe. Si baay'een si eegaa ture dhugaa. Baay'ee. Dhageessa. Si yaadee tumaniyyi sila si abbaan immoo immoo yaada. Si yaadee tumanii akka ati dhuftuu fi sila yeroo darbe ji'a tokko eeggattee dhufte. Barana immoo hin turte kanaaf jedheetaniyyi kottu akka ati dhuftuuf jedheetan si birrii si erguu dhiise malee jibba keetiin miti. Ayi abba osoo na yaaddeemma qarshii na ergita turte kan dhufuuf. Ay, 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 ijoollee isheen. Horii sababa si jaalladhuuf ani maal naa godhan jedhe ani horiin sinaa caalaa. Isin immoo waanuma waanii jettan amma ka gootu. Amma mana barumsaa deemaa jirta miti. Deema iyyeen. Kana ati kee akka gootu. Kana kuni daakuu. Ji'a 2 nyaata kan ji'a 2ti. Geessire abbaa isheen kun. Maal ta'uu kan kee? Maal taatanii? Eh? Maal abbaa qarshii see na dhorkitanii? Lakkii bee rakkoon hin jiru. Kan kun kan ji'a 2ti. Shiroon immoo Guyyaa guyyaatti hin deebi'a abbaa. Maal ta'uu kan kee? Maal? Kuni bee isa kaan iyyuu caala bee. Mee itti quunnaa laman sii godha. Kana ji'a 2 nyaatta. Ijoo shiroon immoo Sooratti dafii gadi deeme shiroon immoo sii dhufaa jira. Kan innis kanuma ji'a 2 sii daakame waa akka jiru immoo waan na dhageesse. Yaatunti baradhuuti nama ta'i iddoo guddaa gahi nan jedhe namni ija tokko qabu namaan awwaara hin qoosaa. Hin quufamu sirrumalleedha abbaa abbaa. Isin egaa yeroo tokko tokko dogoggortu maaliif akka ta'e hin beeku. Haa ijoollee. Naa yaaddus naa yaaddanis jechuun natti ulfaata dhugaa dubbachuuf. Akkanaa miti. Akka ijoollee Dhageesse namaatti. akka gootu. Waan asi jaaladhu tokkicha dhabaati ati mana keessaas ijoollee keenya keessaa tokkichuma kana malee hin qabnu garaa bu'an nuun kennine. Isa kana jedheen ija dura nama rarta dhageesse. Amma horii wayiis immoo waan jedhee taasisi si geggeessadhe. Mee daddabi gaa nan deema waanuma jiru wayii natti kenni nan deema. Ka gootu. Maa inni maal harkatti ilaala kun hin jedhi. Akka gootu kan ammoo ijoollee bakkee keessaa kan isaan irraa of eeggataadhuma fayyadame ijoolleen akka itti horiin dhufu hin beekani. Dhageesse? Homaa yaadde homaa. Dhagahe. Ehe. Dhaggeeffadhu waa sitti hima. Hoo hiriyaa qabdaa? Maal akkamittiin hiriyaa dabaree? Hiriyaan kee jira? Jira. Hiriyaan mana jiraannaan lafa ijoollee hiriyaa keetii kanaa wajjin immoo waliin dhabiin ijoollee hiriyaa keetii kanaa wajjin immoo dhaxxee horii kana akka atti finne benuuti beeka hin bal'eessin. Yaaddeen abbasa kanaaf ati natti kenni nan ariifadha nan deema maaloo. Akka gootu iddoo gaarii immoo keewwadhu dhageesse. Homaa Maal amma ijoolleen si anaa bee nama baay'ee baala geessiti be dhageesse kanaaf iyyuu ati birrii kana isin asiraataan iddoo gaarii iddoo seera qabeessaa kaawwachuu qaba dhageesse. Tole abbaa maaloo nan deema naa kenna maaloo. Dhageeffadhu sittan hima. Maal qormaanni inni achii qoramu yoo akkanatti nan qorre maal abbana yookaan natti kennite natti kenna yookaan nan deema dhiisee maal. Maal achi tapha- Nan ol taa'e horiinuma kootti nan ol taa'e isin jedhe. Isin gorfadhe biyaan. Maal ta'uu kan Tole sammuu abbaa naa kennaa malee nan deema rakkoon qabu. Dhiifama. Abee bada amma kana gootu gaa. Iddoo gaarii kaawwadhu gaa. Homaa yaaddeen. Waan ijoollee yeroo ammaa kana iddoo gaarii ati hin keewwattu taanaan sirkaa fuudha bee hattuun iddoo seera qabeessaa kana keewwachuu qabda. Naa kennitan naa kennaa gaa abbaa maalii? Kaaseessitu. Hin hartaa isayyuu hin dallantaa Deemuu isin. eessa. Boollaa siyaara kooti. Hin ta'e inni isaanii hin moo kooti reessi gorfannaan natti achi ati wallaggaan taa'in jedhe. Yoo diddu ta'e isaan barumsa isaa isiniin dhiisa. Nan dhiisa. Nda'um nan dhiisa maali? Haa barumsa. As nagee. Eh? As nagee naan dirqama barachaa jira jechuudha. Barumsa dhiiftaa. Maal isin gabbareen baradhaa? Maal? Maali? Deemaan jiramti? Dhaabee dheedaa qixa. Barumsa dhiifta miti. Eh? Abbaa maalii qoosattu isin? Barumsa dhiisanaan jedhaa kun quufaan abbaa haadha keeti beekan mataarra dabaas. Murtiitiin kottu bahee jechuudha jiru.